Okay, bishaan kana kabara dabre gurbaan harree keessa oofusan tana mootame. Daawwattoota keenya kabajamoo mucaa harree 44 tiisan as keessatti. Maal godha? Subscribe, like, share. Rooraas ja. Maal si dhagaa? Hedduu takka gammannee wallaahi bishaan kun akkanatti deebi'ee bishaan kanarra dooniidhaan deemnee itti bashannanuu keenyaaf wallaahi hedduu itti gammannee. Bishaan Haramayaa gubbaarra jirra. Doonii Haramayaatiin jechuudha. Sababa gaa osumaan dhufeetiin ilaala jiru gaafa inni kun guutamu ani Keeniyaan ture. Ammaan tana hunoo Itoophiyaa dhufnee Haramayaa bishaan Haramayaa irra aruuza obboleessa kiyya kanarra xiqqaa Khaalidii fi akkasumattis obboleettii intala gandaa waziira Aliiti. Kunoo aruuzootaan isin daawwachiisa. Gammanne gammada gammanne nutis teessan dhaalachuu gammachuutu jirra fira fi yaaliin kanuun martu. Gammanne gammada gammanne nutis teessan dhaalachuu gammachuutu jirra fira fi yaaliin. Ono bishaan Haramayaa kana fakkaataa akkuma viidiyoo irratti daawwachaa jirtan hedduu namatti tola gaa. Bishaan kun badee ture bara dabre jechuudha. Yeroo akkana anaa fi biqilaan dhufnee viidiyoo naannoo kanatti hojjenneen bishaan kun goggogaa ture. Ammaan tana huno akkuma gartan bishaan guutameeti kan jiru. Amma huno aruuzota wajjin kan shaashaa jechaa jirru jechuudha. Guyyaarra jaalaa dadhabachiisaa ilmaani sooraa harri filadhaa wajjin tura. Dhufnee gammachuu heeruma gaarii fuudhaa gammachuu Bakka wal fuutan isin lachuutu heeruma gaarii. Fuudhaa gammachuu baga wal fuutan isin lachuu. Heeruma gaarii fuudhaa gammachuu. Aboo. Heeruma gaarii fuudhaa gammachuu. Baga wal fuutan isin lachuu. Obbo bishaan kun hangam ta'e gaffa godha? Gaffa gaate? Amiroo gita kan seeneetiin baana kaase haa? Maal bishaan moo? Hin ta'u hin ta'u. Hin ta'u. Anaatu asii seenee achiin baa goyi. Amiroo ta'u. Iseen ta'u. Wallaahi daakuu ni danda'a bara. Awwanna dhagahi. Dubbii harree kun kana siin jedhe. Ijoollee dukkaanaa gaafatanii guyyaa dura eessa deemu jedha. Dirqitti ijoollee sadii gaafatee jiru. Dirqitti achi deemanii dilfaashii haa xiraalu gisee dhooytu bara. Dilfaashii haa xiraalu. Ali bara kaadha. Laal waan takka sii Asii achi dhayyaa. Laal waan takka Akkasii miti. Laal adeero laal ijoolleen ijoolleen baadiyyaa dhalatte gisee daaytu akkam daaytu ni beektaa? Mataa ol Awwa baasee. bara na dhagahi. Laal ijoollee baadiyyaa dhalatte. Laal dhaggeeffatu waan takka siima. Ijoolleen baadiyyaa dhalatte akkam daaytu ni beektaa? Humnaan daaytu. Humnaan daaytu. Anaa seena. Siistamaan daayta bara akkana daayta bara. Hafuura furochaa. Afaan qalamshiishaa ta'e maal ta'e? Anaa seena waa Amiroo. Aboo taa'ii taa'ii seen. Awwa kutaa Aboo. Seen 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 seen. Egaan daawwattoota keenya kabajamoo anilleen bishaan Haramayaa kana jiraachuu fi goggoguu isaallee hin beeku. Anaa if hin beekne ka jiru. Bishaan Haramayaa jiraachuu ture malee ani hin beeku ture wallaahi dhugaa dubbachuudhaaf. Sirba faaxee anniyyaati irratti yaa bishaan Haramayaa madda maan burqine maaliif nurraa goydaa nuti suma abdannee ka jiru. Sirbuma isii irratti dhagee bishaan Haramayaa jiraachuu beeka malee magaaluma Dirree Dhawaa sanatti dhaladhee guddadhee waa'ee bishaan kanaa hedduun beeku. La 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 lay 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 lay. Gabaana keessa dhufnee taphachuu heeruma gaarii fuudhaa taphachuu. Ayyee Taajir, akkami doonii tana hangam takka eega dalaguu eegalu? Eeguma bishaan kun dhufe, bishaan kun eega dhufe baatii 4. Ne. Eeguma dhufee dhufe eegale. Akkami dalagaan bishaan kana gubbaa hedduu nama baafte? Singa numa taate kaa yerootiif. Wanni kun hin cabu? Jabaa. Ijaarsaatiin tolchane? Xaawula mooraalee ijaane. Abo waan qurxummiitti qaban san hin jiru sun. Mee? Numa irra dabarree bara. Yoom dhuftanii fuutatu? Asii baase. Qurxummiin ni jirti? Uumamtee jiru? Naachi hin jiru. Gasharaa. Naachi hin jiru. Bishaan barana guutee misa. Bishaan barana guutee isaadha. Qurxummiin hoo dhufuun na Duraan ajaa'ibsiisa. eessaa dhufa? Isee taanis useetuma barra. Garuu bishaan amma maddu jira. Maddu ni jira bishaan kun. Durumaa jiraachuu nu banneen. Obbo, bishaan kun maddu ni jira amma. Lafaa jirame lafaarraa madda. Amma maddu ittuma fufee jira. Akkami hoggaa ilaaltu bishaan kun abdii ni qaba. Hin dhaabbatu miti kana booda. Ni qannasa. Ni qannasa yeroo bonaa. Qannasa malee xiqqishuma qannasa malee ni illee hin kutu. Osoo gannitti dhufa amatumarraa irra idaati baqa. Amatumarraa. Idaati. Ee kanaa ol jechuudha. Warri amma naannoo kana mana jajjaaru jiru kun akkam ta'a? Kaayoo rabbiin kaayyiin numa kaan. Bishaan itti guutee kaayyiin ni kaan. Mootummaa kanarraa gibira naam gaafatu. Gaafatu. Dhagaye, ati ammoo hoggaa akkanatti gootu humna fadhaame wanni kun. Harka kanaan of tinfaashii harkaati. Tinfa eeqa. Garuu akkami dadhabbii hin qabu? Hin qabu? Ati ammoo bishaan kana jechuudha hoggaa akkanatti daleedu jechuudha. Nama tokkorra meeqa fudhatta? Nama tokkorra moo? Qarshii 20 jechuudha. Guyyatti nama hedduu qaba jechuudha. Guyyatti meeqa fa'aa daleedee ni oolta? 2000 fa'a. 2000. Guyyaa akka aladaa kana fa'aa hoo? Guyyaa aladaa kana nama hedduu dhufe jechuudha. Amma namni ganda amma namnummaan gaa ganda san galu amma guyyarra asumaan deemame. Karaa baay'ee deema. Miilaan adoon hin deemu gadi san jedha adoon diimtuu san. Achiin deema doonii diimtuu. Dooniin diimtuun ta'u uummataati. Hawaasa gamaa kana achi baastu. Hawaasa gamaati. Hawaasni sanis maallaqumaan gamana dabraa? Akka baay'ee jiiti. Qarshii damii. Eegee eegale dooniin garagalte hin jirtu? Hin jirtu? Ay, hawaasni sun lakka as dabru dooniin dhufa. Ay, nuti hin baasu nuti immoo nama shirshir goona malee taphasiisatu. Isin taaksii miti jechuudha. Isaan nama shirgodha. Citaan kun ka bishaan gubbaa biqilu moo akkamatti irra deema? Irra deema. Bakka tanaan faa lafa fakkaata yeroo takka takka. Bishaan Haramayaa kun guutamee jechuudha. Bishaan Haramayaa kanarratti aruusa godhachuudha maaltu isin dhaga'ama? Aruusicharraa hin eegalu yookaan aruusittiirra? Aruus baha godhachuudhaaf aruus bahe kun aruusa. Aruus bahe? Ayyee maal si dhaga'ama? Hedduu takka gammannee wallaahi bishaan kun akkanatti deebi'ee bishaan kanarra dooniidhaan deemnee itti bashannanuu keenyaaf wallaahi hedduu itti gammannee. Saniifuu hedduu nu gammachiisee jenna. Ayyee atoo aruusitti. Walumaa galatti bishaan kunis deebi'ee aruusbaa keenya asirra godhuu keenyaaf hedduu gammanne. Yaaddanii ni beektanii silaa bishaan Haramayaa deebi'ee aruusbaa irra godhanna. Inuma yaadda. Haa mucaa nu deebisa rabbi jee. Haa biyyaa baay'ee nu deebisi. Haa deebinu bakka. Arraan tanaa minisee taanee asitti obboleessa keenya gammachiisuuf obboleettii teenya gammachiisuuf dhiyaanne hedduu immoo bakka waan nama gammachiisu keessa bishaan kanarratti akkanatti ni bohaarra jennee yaanne. Alhamdulillah galata rabbiif galchaa kaa bashannanaan jaa. Ayyee amma asoonii osii dhufu. Amma na dhufee jira. Bishaan irra bashannannu barbaada biyya ormaa deemnee hin barbaanne. Oromoo keessatti arganne. Sargii obboleessa keenya kana irratti waan numaafuu deebi'ee na fakkaataa bishaan kun. Alhamdulillah. Ayyee atoo. Hedduun gammadeen jaa obboleessa kiyya cinaa dhaabbadhee gammachuu sana wajjin qooddachuuf hedduu hedduun gammadee. Ayyee isana warri dhalaa warri dubartii. Haa jee waan jettu. Haa. Waan jennu guyyaa har'aa kana wallaahi hedduu takka aruusa kanaaf bishaan kanarra dhufnee taphannee qofluu keenyaaf hedduu takka dasna jee hedduu takka gammannee akkasitti aruustittii fi aruustichin illeen hedduu akkasitti gammadan. Duraan dursee aruuza Kaalid Ahmad irratti argamuu kiyyaaf baay'ee natti dhagahame. Kasan caalu immoo bishaan Haramayaa kana goggogee gisee jedhaniis duraan ni jira yoo jedhaniis hin agarre. Warroota tokko tokko warra naannoo kanaa yoo niin gaafadhu meedaa ta'ee kubbaa irratti taphachaa turre yoo naan jedhan bishaan kana akkanatti yoo argu baay'ee garaa na nyaate jechuudha. Waan bishaan kun akkana ture goggoguun isaa baay'ee natti dhagahame ture. Amma immoo deebi'ee akkana ta'uu isaa baay'ee itti gammadee jira. Warroonni hafanilleen torbaan akkana aruuza godhatanii bikka kanarratti osoo hojii argame baay'ee natti tolaan jiran. Warri fuudhin osoo itti nu yaaddanii baay'ee natti tolaan isiniin jiran. Ati ifii fuutee waan jirtuuf warra fuudhin. Raaf immoo mucaa kiyya fideetiin aruuza akka ajaa'ibatti asirratti moosisaa jira. Guyyatti hanga nama meeqaan daleessi? Maqaa hanquma qootee rabbis kanne. Dadhabbiin isaa halkan hoggaa mana galte akkami? Dadhabbii hin qabdu. Maallaqa isaatii harakaata sii uumame. Maallaqa. Haasiin ijoollee sana viidiyoo. Haasiin. Ideen deemuufi. Amma doonii dalagatta? Amma nagaa? Kunoo ammaan tana. Loolee ammaas takka takkaan gurrachuun na qabu. Kunoo bishaan Haramayaa kana fakkaata ammaan tana dhiifnee biraa deemuuf deemna. Kunoo warri Haramaayatis. Ayyee Rooraas jedhame. Rooraas Tube subscribe godhaa jedhame. Like, share. Subscribe godhaa. Rooraas ilaaltani? Diraamaa kam fa'aa beektame? Hindi nyaatee ni gammadda. Tamisi. Taniin mataa nyaachise. Ayyee hono isaan kun akkuma gartan warra Haramayaati. Awwadaay hono. Warra doonii koruu dhufe jechuudha. Awwadaay Global Network jedhanii ijoollee dhalattoota Awwadaay. Ijoollee mirxii magaalaa Awwadaay. Ayyee. Kunoo ijoollee mirxii magaalaa Awwadaay wajjin jira. Bishaan kun akkuma duubatti agartan deebi'ee jira. Bishaan kun deebi'uuf maaltu isinitti dhagahame? Gammachuu. Gammachuu hedduu nu dhagahame. Gammachuu bishaan kanaa akkana akkana inni akka ibsu nu hin beeknu. Ayyee. Sigalee gammachuu bishaan kanaa ibsuudhaaf kursii fi miidiyaa nu feessa. Okay, bishaan kana bara dabre gurbaan harree keessa oofu san tana mootame. Tanuma. Daawwattoota keenya kabajamoo mucaa harree 44 tiisan as keessatti. As keessatti kan oofaa turre hunoo laal. Laal laal laal. Xannee gooneef rabbiin nu deebise. Har'a garuu xannee gooneef rabbiin nu deebise raamaan nu amil keessatti nu haa ta'u ilaa isfaaltiirra nu ol baasu. Ilaa isfaaltiirra yoo bee warra mana kanaatti maal yaadde? Warra mana kanaa xorataa gooneef bikka biraa jarraaf maaliif hinnaawaa jaalala gammachuu bishaan kanaatiif jechuudha. Ayyee ayyee. Akka inni nu godhe beekna. Hedduu galatoomaa. Takka rooraasiin maal jettame? Galatoomaa. Maal godha? Subscribe, like, share. Rooraas ja. Ayyee. Amaara nyaate sani? Lakki. Sani bootu qaama. Oo sani. Oo sani usbo. Oo namaana akkamitti Oo nyaata? amaara nyaate. Aw qaamaana nyaate naan jaayo. Maallaqa tirqaa nyaate. Maallaqa tirqaa irraa fuudhe kana bar aruusicha kana. Eenyurraa fuudhe? Isa. Aruusa? Eegaa. Ni fuudhe? Ni fuudhe. Maashaallah maashaallah. Hojii Makiinaano makiinaano. Kunoo achi dhaabbatu jirti. Ayyee. Oi waan jenneef osoo hin xumurre idii ayyaanu qaba. Foto nu kaafta. Dafiga. Sooraa waan taateef. Isin hundinuu qaba. Ijoollee biyyaa waan taateef. Hojii kaanu malee yaanu qaba. Ayyee ono. Asiinoo dhaabbatta. Ayyee. Oo. Awoo obboleessa kiyyaa fuudheera aruusicha la. Isaan fidee dhufeera. Ayyee rabbi hojii haa bulchaa. Aamin aamin. Isuma jalaa meeqa amaanaa nyaate? Isuma jalaa. Oo oo oo. Awoo teetuun ni kaafti kam. Dhaamsite. Nu cufte malee. Oo ni cime ni cime ni cime. Awoo ati kun nasiiba saree baadiyyaa qabda akkam. Dafii nu baasa. Awoo taphannu hin baane mee. Alla taphannu hin baane. Way baxalaq. Himatee deemtee qaamaa. Warra Haramayaati. Warra Haramayaa. Warra haroo Haramayaa. Faaris jaanin. Faaris siidoonii oofuun harkee maaliif oofte? Shufeera. Yoo bakka malee fittu hiite. Bishaanii kiyya. Awoo deemaa bakka hagee. Ciao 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 ciao.